Guyyaan har'aa odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaatiin qabadhee isinii dhiyaadheetaniin jira. Kanneen akka Kanaadaa doolaaraa, Yuuroo Ameerikaa doolaaraa, Paawustirlingii Awustiraaliyaa doolaaraa, Saawudii riyaala, Bahareen diinaara, Oomaan riyaal, Joordaan diinaar, Israa'el shiqil, Kaatar riyaal, Indiyaa rubii kanneen kana fakkaatanii isinii qabadhee dhiyaadheetan jira. Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoota jaallatamtoota hordoftoota chaanaalii kanaa baga nagaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii bolonni chaanaalii kanaaf haaraa taatanii chaanaalii kun kan keessanii odeeffannoo sharafa maallaqaa yeroo yerootti irraa argattu. Sabiskiraayibii gochuun maatinaaf ta'uu hin dagatina. Maatinaa ta'uudhaan kallattii hundumaan kan na jajjabeessaa jirtan immoo guddaa galatooma isiniin jechuu barbaada. Guyyaan irraa Janawaarii 26 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaan irraa sharafni maallaqaa hin dabale moo hin qannase kan jedhu wal wajjin hin ilaalla. Tolee kaagama namumaan gara odeeffannoo sharafa maallaqaatti wal wajjinaa dabaruu tokko faratti kan argannu Kanaadaadha. Kanaadaan tokko 133 tuqaa 95 sharafamaa oleetiin jira karaa gabaa gurraacha akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaadhaan ammoo Kanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa 57 sharafaa oleetiin jira karaa daldala Itoophiyaa. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 225 tuqaa 38 sharafamaa oleetiin jira karaa gabaa gurraacha akkasuma inni itti aanu karaa baankii daldala Itoophiyaatiin ammoo Yuuroo tokko 176 tuqaa 50 sharafamaa oleetiin jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaan tokko 131 tuqaa 40 sharafamaa oleetiin jira karaa gabaa gurraacha akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaatiin ammoo Awustiraaliyaan tokko 98 tuqaa saantiba 73 sharafamaa oleetiin jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaan doolaarri tokko 190 tuqaa 55 sharafamaa oleetiin jira karaa gabaa gurraacha akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaatiin ammoo Ameerikaa tokko 151 tuqaa 60 sharafamaa oleetiin jira. Inni itti aanu Paawustirlingiidha. Paawustirlingiin tokko 259 tuqaa 41 sharafamaa oleetiin jira karaa gabaa gurraacha akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaatiin ammoo 198 tuqaa 38 sharafamaa oleetiin jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaayii diraamni tokko 51 tuqaa 87 sharafamaa oleetiin jira karaa gabaa gurraacha akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaatiin ammoo baankiin daldala Itoophiyaa Dubaayii diraamii tokko 49 tuqaa 21 sharafamaa oleetiin jira. Inni itti aanu Saawudiidha. Saawudiin riyaalli tokko 50 tuqaa 82 sharafamaa oleetiin jira karaa gabaa gurraacha akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaatiin ammoo baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa 40 sharafaa oleetiin jira. Inni itti aanu Bahareenidha. Bahareen diinaarri tokko 507 tuqaa 34 sharafamaa oleetiin jira karaa gabaa gurraacha akkasuma inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 495 tuqaa 78 sharafamaa oleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 268 tuqaa 74 sharafamaa oleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el shiqil tokko 60 tuqaa 77 sharafamaa oleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 50 tuqaa 80 sharafamaa oleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaan ruppiin tokko 2 tuqaa 0 sharafamaa oleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 623 tuqaa 64 sharafamaa oleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaatiin ammoo Kuweet diinaarri tokko 484 tuqaa 60 sharafamaa oliitiin jira. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan immoo komentii irratti naaf barreessaa.
obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan immoo Ameerikaa Dooraaraatiin irreeggadhaa isiniin jedha obbolaa koo. Qophiin kun yoo isinitti tolee laayikii gochuudhaan hiriyoottan keessanii sheer gochuu hin dagatina. Haga xumura qophii kanaatti waan na wajjin turtaniif immoo guddaa galatooma. Qophii biroodhaan nagaa walitti deebinutti immoo nagaan naaf turaa isiniin jedha.